Uummata waamee gabasii gabanaa waameen akka isaan nyaata gocha. Jirti as? Hin jirtu. Maalan jedha? Erga kana maatii barbaada. Ijoolleen tikoo yaaddee takkabu yoo itti qabanee ifatte yoo deembite. Kanan bitee. Kana lollaa waame hoo. Arra qaanamna. Ayyaana laalchisee bite. Akka boosti ijoolle. Olitti birrii meeqaan hin bitan. Kut. Ajjirti. Lama guddaasa. Gooftaa Yesuus nuu dhalate maal? Obboleetti koo? Obboleetti hiiku? Maal jettu? Oolaa garteetta? Oolaa? Bituun dhaqaa jira. Indaanqoo tokko garteetta? Pajasii indaanqoo deegaan? Indaanqoo maalii na gaafata kunanii oolaan bituun dhaqaa? Indaanqoo ti miilli ishee tokko dheeraadha miilli ti ishee tokko moo gabaabaadha? Bifi ishee illee ka buurree wayiti. Waaqa yaada kanaan nu geessee si haa galatu. Kookoo gaan itti mul'annes. Asi moo jirti reera. Ambagaa ayyaana akka itti dabarsaaru baay'ee namatti tola. Maal nyaatu namni hin jedhee. Maal natti namitti. Namni yoo na taaraam. Namni yoo na taaraam. Maal natti namitti. Hime? Indaaqqoo tokko dubbadde ganamu. Indaaqqoo tokko. Indaaqqoo tokko duwwaa bitattani. Ribuma irraa keenya. Ribuma irraa kaatee. Maal fakkaatti indaaqqootti? Gaduma binnee kanaammoo uummata waamnee irra uummata kan nyaatu hin jedhe. Hunduma hoo? Ija meeqa qabdi? Lama qabdi. Mataa ishee irraa waan gurraacha wayii qabdi? Mataa ishee irraa gurraacha. Bifi ishee maal fakkaatu? Akka diimtuu wayiti. Akka diimtuu wayiti? Ishi. Ati mee? 2018 maal fidee dhufee? Indaaqqoo mati indaaqqoo barbaada. Ati mataa kee indaaqqoo dhashi. Indaaqqoo barbaada raazii jedhe man. Hin argine na gubiin. Hin argine bakka. Ila deemsi ishee lelaa akkasii. Inna akkuma indaaqqootti deemaa jirtaam. Akkasii. Indaaqqootti dha. Namni maal ta'e jedhe man. Maal nyaatu namni uummata inni waamnee jiru maal oolu. Maal nyaatu namni. Sila indaanqoo seenaa isaaf shaala taatee sagaleedhaan akka waan barbaadde fakkaata. Indaanqoo? Yee indaanqoo? Asiin immoo jirti. Indaanqoo? Abbaa magarsaa dheeti? Anum? Indaanqoo tokko gartee taa'e? Indaanqoo meeqa? Indaanqoo tokko ganama manaa baatee dafoo ishee buutanne. Ishee keessatti hin tuudha. Ishee akkasii wayinee akkamiin beektaati? Hin beektuuni? Sila ganama yeroo inni ribaa kaaruu fooliin wanti indaanqoo natti dhugaa jennaani. Achi booda. Indaanqoo tokko bata caaluuf jennaan achitti morma ishee qabee kutee. Anis qaruu. Distii geessu. Nyaadhee nuuf. Ani uummata waamee. Maalan jira waangooti yoo. Maali? Dhuftee naan hin qalee bata chaa dhuftee achumatti ribarraa keenya argee misooyyuu. Maalan jira gamadaa naan amii goma. Natti urgoofte kaa. Inni makasee reen bakkoon. Natti urgoofte. Inni makasee. Naan qalee reen akka kutachi. Maalan jira gaa uummatni dhufee mana dhufa maali? Koi. Ani uummata nyaachisa. Waan koi. Waamti mooftetti distii wayii keessa. Uumma nama mami waame nyaachise hin jiru namni qodaa isaa duwwaa jiru. Maalan jira kaa. Maal? Abaddu mi. Maali godhe? Ati mee? Kaworra gama sanaas qalaa turte. Anoo kan nama tokko yuufu. Kaworra gama kanaas. Mana kee nuufte mishee nama akkoo. Gama sanaas badaa turte. Mana hin nuufte mana kee. Maal godhe naan jette? Maaliif fiidha? Maalif nyaata? Maadaarii godhi. Mana keenya dhufte. Oolaan hin baddi, saawwi hin baddi yeroo danda'u. Isaan sifuudha. Siidha akka kalaatu. Mana miti. Mana miti. Siidha akka kalaatu. Amma yoo miti. Maal taata? Maaf wallaltu? Ansiniif jedhee dhalattee. Fiidiraa keessanis fuudhuudhaaf kunoo har'a an dhaladhe. Maaf waan xinnoo irratti wallooltu? Na dhagaam amma araara buusa. Jaaladha. Namni nu hordofu barbaada.
badan ana duka kota